Jalqabbe jechuudha. Iddoo X irra cuqaaftanii X gootanii. Kan itti aanu fotoodha. Viidiyoo, liinkii, kan itti aanu akkasumas dokumentii fi audio jechuudha. Waa hundaa'u kaati namaa ergiteef kasii erge. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu kabajaa jaalatamu. Nageenya keenya kan jaalaf kabajaa iddoo isin jirtan isin qabu kan daawwachaa Bisloo Tube. Akkuma baratan warroota yaraatu karaa chaanala keenya chaanala keenya subscribe gochuun maamila keenya ta'a. Nu jabeessa waan haaraa walitti dhufne. WhatsAppin waan haaraa qabatee dhufee jira. WhatsAppin akka duraan nu fayyadamu irraa waan haaraa itti nu idee dhufee jira jechuudha. WhatsAppii keessan update godha. Yoo isin baase isin baase, yoo isin hin baasin ammoo WhatsAppii keessan Play Store seenaa, search godha, update godha, haaromsa jechuudha. WhatsAppin waan hedduu bareedaa ta'e nama yaadachiisu tokko, fakkeenyaaf sagalee namaa ergite, barreeffama namaa irra kan dure kan itti dagatte, kallattiin bakka tokkotti iddoo search irratti yeroo ati search gootu kallattiin sagalee barbaadde, footoo barbaadde, viidiyoo, dokumentii, liinkii, waan ati nama dura ergite dagatte jechuudha. Search goote kallattiimaan argachuu dandeetti jechuudha. Waan haaraa WhatsAppiin amma itti ida'e. Suuraa haa taatu, dokumentii haa taatu, barreeffama haa taatu, sagalee haa taatu jechuudha. Waan ati namaa ergiteef, yoo fakkeenya suuraa filatte, suuraa namaa ergiteef namni si erges ka ture yoo ta'u hunda isaa bakka tokko qabee sii fida. Viidiyoo filattes viidiyoo namni si ergee fi ka si erganis bakka tokko qabee sii fide jechuudha. Hattan guyyaa waliin bara san waliin katabee waliin sii fide jechuudha. WhatsApp waan kana haara ida'e itti nu ide jechuudha. Warri WhatsApp isiniif baasuu dide amma akkuma deeman isinii hima, WhatsApp kan update godha. Warri isinii baase immoo isin baase akkaataa itti hojjetu haala kana isin garsiisa. Nu faana tura. Hin dagatin masarootuu sabas godhu maamila kana ta'e na faana bu'a. Walitti deebina jira. Kallattii man WhatsApp keessa seenna. WhatsApp keessan seentanii yeroo rabaatan, haala kanaan WhatsApp seentanii yeroo rabaatan iddoo searchii kanarra filata jechuudha. Ammaan tana footoo barbaadde, viidiyoo, audio, dokumentii, liinkii, waan hundaa'uu nama ergiteef si ergame kan ture kan dagatte bakka takka search goote argachuu dandeetta jechuudha. Fakkeenyaaf iddoo searchii kanarra yeroo cuqaaftan haala kanaan nu baasa jechuudha. Haala kanaan nu baasa. Kan duraa kun ergaa ergamee ati hin dubbisin yoo jiraate kallattiin yeroo cuqaaftee sii baasa jechuudha. Ergaawwan kun ergaawwan naa ergamee ani hin banee ilaalin jechuudha. Ergaawwan kun kan jalqabbe jechuudha. Iddoo X irra cuqaaftanii X gootanii. Kan itti aanu fotoodha. Viidiyoo, liinkii, kan itti aanu akkasumas dokumentii fi audio jechuudha. Waa hundaa'u kaati namaa ergiteef kasii ergame. Haala kanaan WhatsAppiin waan haaraa qabatee dhufee jira jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo irra cuqaas taate viidiyicha nama ergee fi namni na erge haala kanaan as jalatti naa baasa jechuudha. Asitti tuqeessi godha. Footoo yoo fudhadhu taate footoo an ergee fi kan namni na erge haala kanaan naaf baasa jechuudha. Dokumentiin akkas, waa hunda akkas jechuudha. WhatsAppiin haala kanaan waan haaraa qabatee dhufee jira jechuudha. WhatsApp keessan update godha. Qophii irra kana fakkaata. Haa qophii kana fakkaata, walitti nagaan tura. Masoota maal nagaan nuuf tura.